Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Obboleeyyan kiyyaa, baga jiraattanii. Rabbiin keenya subhaanallahu wa ta'ala maal jedhaa? Wamaa khalaqtu aljinna wal insa illaa liya'buduuni. Obboleeyyan kiyyaa, Rabbiin keenya subhaanallahu wa ta'ala ilma namaas ta'ee jinniis uma takkaafuu hin uumne jedha Rabbiin subhaanallahu wa ta'ala. Maaliif malee? Ibaadaaf malee jechuudha. Alhamdulillaahi Rabbil aalamiin. Rabbiin subhaanallahu islaamummaa nuu kennee, badhaasa badhaasa waa hunda galanni ka isaati. Alhamdulillaahi, Rabbiin subhaanallahu wa ta'ala maal jedha? Inna alladhiina kafaruu lan tughniya anhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allahi shay'a wa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiihaa khaaliduun. Inna alladhiina kafaruu, warri haqa dhoksan, warri kafaran, lan tughniya anhum, waa isaan hin deebistu, isaanirraa waa hin deebistu, lan tughniya, hin deebistu, anhum, isaanirraa, amwaaluhum, horiin isaaniillee jechu, horoowwan isaaniillee, wa awlaaduhum, ilmaan isaaniillee jechuudha, min Allaahi shay'a, min adhaabillaahi, qixaaxa Rabbii irraahi jechu. Wa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiihaa khaaliduun. Obboleeyyan kiyya, warri kafaree, warri Rabbiif harka dide, warri Rabbiif ajajamuu dide, xaa'aa Rabbii fudhachuu dide, horii qabna jedhan, ilmaan gaarii qabna jedhan, guyyaa ilmaan waa namaa hin goonetti dhufa jechuu, guyyaa horiin isaaniillee waa hin gooneeftu itti dhufa jechuu. Obboleeyyan kiyya, guyyaa gargaarsi namaatu namarraa cite, guyyaa namuu nama jibbe, laadii keessa nama gakkaa'ee nama biraa galu san, isii san yaadachuun nurra jiraata. Obboleeyyan kiyya, ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam, مغبون فيهما كثيرا من الناس الصحة والفراغ. Ni'imaa lamaan gurguddoo ilmi namaa irra caalaan keessatti of dagate keessaa tokko maal inni? Fayyaadha. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, gama Rabbii keennaa deebi'uu qabna. Fafirruu ila Allaahi, tuubuu ila Allaahi tawbatan nasuuha. Yaa ijoollee teenna taktiiktooka gubbaa arra isinitti fakkaatee muuziqaa jala uttaaltan, guyyaa muuziqaa mitiiyyuu wanti takka isin hin fayyadne isinii dhufuu ta'a jechuudha. Yeroo Rabbii keenna yaadachuu qabna. Rabbiin subhaanallahu wa ta'ala maal jedha? فألحمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. Lubbuu tanaa Rabbiin karaa lama kenneefi, feetu amani, feetu kafari. قد أفلح من زكاها, namni lubbuu isaa qulqulleesse wallaahi waffale jedha Rabbiin subhaanallahu wa ta'ala. وقد خاب من دساها, namni lubbuu tana immoo dileesse kasaare. Obboleeyyan kiyya, har'a gara Rabbii deebi'uu qabna, keessaayyuu dubartoonni teenna. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam ibidda argee jedhan. Ibidda san keessa irra caalaan isaanii dubartootaa jedhan. Maal inni? Ni kafaranii, yakfurnaa bil ashiira. Abbaa warraa titti kafaran ni'imaa inni ooluuf. Obboleeyyan kiyya, wallaahi dubartoonni teenna mee deebi'aa, muuziqarraa deebi'aa, abbaa warraa keessaniif tola oola. Rabbi yaadaa muraada isiniif haa guutu. Obboleeyyan kiyya, addunyaa mataa'ul guruur, meeshaan addunyaan tun meeshaa nama dagdu. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, har'a qaama qullaa kee mul'iftu, fuulduree mootii aalamaan maal dubbatta? Maa of hin sattartuu? Yaa dhiira qaama dubartii mul'isi jettuuni, ee salphatte. Ee salphatte obboleettii teeti. Yaa dubartoota, isinillee deebi'a muuziqaa jala, qaama keessan sattaraa, Rabbi isin sattare. Alhamdulillahi, nu kennite islaamummaa, nu kennite islaamummaa. Alhamdulillahi, nu kennite islaamummaa, irra nu tursiisi yaa Allah, irra nu tursiisi yaa Allah, irra nu tursiisi yaa Allah. Si qabna duraanuu yaa Allah, duraanuu si qabna yaa Allah, duraanuu, duraanuu. Nu darbinii yaa Allah, nu aanuu yaa Kariim, nu aanuu. Si qabna, waa takka hin qabnu gargaarsattillee. Si qabna duraanuu yaa Allah, duraanuu, lafaatti nun darbinii yaa Allah, nu aanuu. Lafaatti nun darbinii yaa Allah, nu aanuu. Si qabna duraanuu yaa Allah, duraanuu si qabna yaa Allah, duraanuu lafaatti nun darbinii yaa Allah, nu aanuu. Assalaamu alaikum yaa obboleeyyan koo, assalaamu alaikum yaa obboleettii too, kan dhiiraa, kan dubartii, kan manguddoo. Rabbiin nu uumee abbaa kenna Aadamirraa, kophaa isaa hambifnee ni uumeef Hawwaa. Kan kafares kan amanes ilmaan nabii kenna nabi Aadami, abbaa kenna nabi Aadami. Maaf Rabbi kafarraa? Si qabna duraanuu yaa Allah, duraanuu, duraanuu lafaatti nun darbinii yaa Allah, nu aanuu. Lafaatti nun darbinii yaa Allah, nu aanuu. Obboleeyyan kiyya, hundi keessaniyyuu insha Allah warra dhaggeeffatee irraa fayyadamu Rabbi isin haa taasisu. Insha Allah yuutuubii kiyyaa fi TikToka kiyya follow godha insha Allah. Hundi keessanuyyuu Rabbii kiyyaaf jecha isin jaalladha. I love all of you for the sake of Allah, my brother and my sister. ለአላህ ብዬ እወዳችኋለሁ፣ ለአላህ ብዬ እወዳችኋለሁ ወንድሜና ወንድሞቼና እህቶቼ። ወሰላሙ አለይኩም ወረሕመቱላሂ ወበረካቱሁ።